Așamar că bună la mână, să anaman, ma tu atin că băiem tot regei ca tot să iei. Mi dau du sa te canal, ca mi se brang, ca inam zei să nu tu canal, ca inam ca ne subscribe, ca tungare, ca inam tima cam al like, share, ca inam comente, ca tu nu manga, ca inam tu nu manga, ca inam tu manga, ca inam tu manga, ca inam tu manga, ca inam tu manga, ca Motumani topa yota siyasa oromo baldarasi fi oggantota TPLF kordofe barresan olana united nation murte kana gammachun akasimatani man barresan olana nabata biyota gamto mani antonio guterres erga guya jimata dabarsani itopatti mormitota siyasa olano dabalate kamanne lida ke sagaddi famusani gammachun simadda jedan abgutares dabalun qamole enter kanfi kana buura godachun dukwasa akadaban akasmas adem samari biyale sa qamole undamate fi arara jalkapsi sufa kawolcha wami chakonne sajiranerom Oganan lana United Nation kun warani to patti tumura gochu fi nagenya fi tas gabbi bi yatti fi du ke satti kannen imilalla tu wajin akojjetan simanerom guyajimata jawar muhammad dabalate ogantoni party mormitu kongrasi federala wa oromo fi namoni sa walin matamani manai da qalli ti turan gaddi famanerom motumani to patti re siyasa ballisu fi mari bi yali sarmacha ta ejjecha hidamto ta kanadi famani ku murtesu tajajili communication motumma ibsa jimata galgala basem bekseram gamakani party baldaras durata na bichas kender naggafi oggantoni dabicha galme sajaratti mataman kani kamu mirkane sera skender manidati gaddi famordo fe manajrenya satya sawata sen kabajan kamalunu ikannin manahidati bane fosontane kannin itopaf jerani weregamanif qamni sani rate fata ujachun dubachu sani party chip sera abana langafirala mo ibsagam facebook imbasen hidamtoni kumari biyal sakaror fami bua qabe sagochu buura lapsi dibasagali fafurtami sadi murakuma lama saddeti imanni sani akkafa murta ejedera Kanneen akka gadi dhiifama murtaa'e keessaa hoogganoonni gameeyyiin TPLF sibaar naggaa qiddisaan naggaa abbaa walduu abbaa diizammuu fi muluu gabra egzaabirii fi kiroos hagoos jiraachuu ibsichi himeera. Ajjecha artista caalu hundeessaa hordofee adoolessa 1,2020 to'annoo jala kan oolan obbo Jawaar Muhammad hidhaa guyyoota 530 olii booda gad dhiifamaniiru. Adeemsi mataa isaanii waggaa tokkoon lakkoofsa dhimmoota hedduun kan dabaalame ture. Jawaar Muhammadii fi eegdota isaanii dabalatee namoonni 35 sirna gaggeessaa reeffa artista Caaluu Hundeessaa irratti reeffa humnaan gara magaalaa Finfinneetti fedha maatii malee deebisan jedhamuun ture to'annoo jala kan oolan. Dhiifamni badii malee godhamuu hin jiru jechuun ibsa ajajaan olaanaan ABO obbo Baase. Dursa hidhamtoonni siyaasaa KFO gaazexeessitoonni OMN fi kanneen biroo kan mana hidhaa dhiphaa keessa turtan baga mana hidhaa guddaa kan siyaasaa waraanaa fi dinagdee keessa jirutti nagaan dabalamtan. Lammiileen Oromiyaa fi saboonni cunqurfamoon hedduus mana hidhaa keessatti hafanii gidiraa argaa jiran kumoota hedduun lakkaa'amu. Har'as lammiileen mana hidhaa dukkanaatti darbamaa jiran danuudha. Hedduunis mana hidhaa keessaa baafamanii rasaasaan reebamanii ajjeefamaa jiru. Warri lubbuun jiraatanii mana hidhaa dhiphaa keessaa bahuuf carraa argattan haqa uummata keenyaa mana hidhaa keessatti dararamanii ajjeefamaniif ammallee mana hidhaa keessatti gidiraa argaa jiraniin addunyaaf saaxiluu firee guddaa qabdu. Rakkoon hidhaa fi ajjeechaa irra darbee lammiileen hedduun jumlaan humnaan qabamanii dirree waraanaatti darbamanii irbaata rasaasaa ta'aa jiru. Lammiileen nagaa boombii xiyyaaraa fi diroonii irraa itti darbatamee lubbuu fi qabeenyi hedduu badaa jira. Haala akkasii keessatti hidhamtoota lakkoofsaan xiqqaa ta'an baasanii nagaa fi araara finna jedhanii shubbisuun haqatti baasuudha. Sirni haqa uummataatti qoosaa jiru kun ammoo farra nagaa ta'uun adeemsi nagaa fi araaraa akka gufatu danqaa uumuuf waan inni hin dhamaane hin qabu. Sababaan Abiy Ahmed hidhamtoota siyaasaa badii malee hidhee turee fi amma hiikeef tokko mootummaa PPtti beekamtii horuuf lama lola amma deemaa jiru kan injifate of fakkeessuu sadii humnoota falmaa hidhannoo gaggeessan dirree siyaasaa keessaa moggeessuu fi afur hawaasa idil-addunyaa biratti nama nagaa barbaadu fakkaate akka furamuufidha. Badiin hidhamtoonni siyaasaa raawwatan yoo jiraate deeggarsa uummataa qabaachuu isaanii ture. Hidhamtoonni siyaasaa kun yoo filannoo irratti haqaa fi bilisaan hirmaatan akka Abiy Ahmed mo'atan shakkiin hin turre. Abiy sana sodaatee artista Caaluu Hundeessaa ajjeessisuun hidhamtoota siyaasaa kana mana hidhaatti darbe. Hidhamuun hidhamtoota siyaasaa fi ajjeechaan artista Caaluu Hundeessaa irratti raawwatame yakka isa jalqabaati. Yakki inni itti aanu sagalee uummataa ukkaamsanii filannoo biyyaalessaa kophaa ofii dorgomanii kophaa ofii filannoo injifadha jedhanii fi labsii mootummaa ijaaruudha. Yakki sadaffaan ammoo maqaa mootummaa beekamtii uummataa hin qabneen lola hin feesisne seenuun dhabama lubbuu kumaatamaa fi qabeenya kitila hedduu dhaqqabsiisuudha. Qaamni yakka hanga kana raawwate kun hidhamtoota siyaasaa badii hin raawwanneef dhiifama godhe jedhee miidiyaa irraa lallabuun dammaqiinsa uummataa tuffachuudha. Gaafiin siyaasaa sabichaa furmaata dhabee lola hamaa keessa seenamee jiru keessatti diinagdeen biyyattii burkutaa'ee sadarkaa jiguu irra ga'ee jiru keessatti ilaalchi siyaasaa biyyummataan tuffatamee bakka hin qabne keessatti dippiloomaasiin biyyoota dhihaa waliin jiru gadi bu'ee gargaarsi biyya hambaa hin jirre keessatti
jiru fi jireenya ummataa gara doo keessa seenee jiru keessatti tarkaanfilee xixiqqoo dhiifama badii malee godhamuun rakkoo bu'uuraa furra jedhanii yaaduun gowwummaadha. Abiyyi Ahmed yakka raawwatee fi naannoo keenya gara waraana barbadeessaatti waan dhiibeef mootummaan inni ijaare jedhu beekamtii argachuu hin qabu. Inumaayyuu akka piippiitti yakka raawwatameef gaafatama fudhatee aangoo gadi dhiisuu qaba. Haqa qofatu nagaa waaraa fida waan ta'eef lolli hangammaatti gaggeeffamaa jiru kan injifachaa jiru oboo fi humnoota cunqurfamoo kan bobbaa isaanii babal'ifachaa jiran akka ta'e hubachuun ni danda'ama. Lolli amma biyyi gaggeessaa jiru lafa gadi dhiisee qilleensa irraan uummata nagaa irratti boombii darbachuu qofatti daangeffamee jira. Lolli bifa kanaa ammoo dhumarratti kan injifatu qaamuma deeggarsa uummataa qabuu fi lafa qabatee akka ta'u shakkiin hin jiru. Humnoonni bilisummaa saba isaanii fidannoodhaan dirree ifatti falma gaggeessaa jiran dirree siyaasaa keessaa moggeessuunis hin danda'amu. Kunis sababa kaayyoo deeggarsaa fi bu'uura hawaasa bal'aa qabaniif siyaasni isaanii yoomuu jiraataadha. Bara teknoolojiin guddatee jiru kana keessattis hawaasa idil-addunyaa sobanee bira darbuun hin danda'amu. Kanaaf nagaa waaraa fi gammachuu dhugaa argachuun murteessaan haqa argachuu ta'uu hubachuun haqa ofii kabachiisuuf ammoo qabsoo jabeessuunii fi humna ta'u yeroo qalbeeffachaa qabsoo keenya itti fuumnu dhaammachaa hidhamtoonni siyaasaa lubbuun jiraattanis qabsoo Oromoon haqaaf gaggeessaa jirutti makamtanii sagalee uummataa taatan kan haalli isiniif aanja'es bifa dandeessan maraa wardiyyaa haqaa taatanii ajajaan olaanaan ABO waamicha godha. Haqa qofatu nagaa waaraa fida dhiifamni badii malee godhamus hin jiru injifannoon uummata Oromoof ajajaa olaanaa ABO amma jii 8/2022. Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessatti qeerroowwan hiikamuu hidhamtoota siyaasaa Oromoo hordofee gammachuu ibsataa turan hidhamaa jiraachuu maatiin SRF miidiyaatti himan. Hayyoonni Oromoo Jawaar Mohaammad Baqqalaa Garbaa Hamzaa Boorana dabalatee hidhamtoonni siyaasaa Oromoo galmee obbo Jawaar jalatti himatamanii turan hiikamuu hordofee uummanni Oromoo biyya laafii keessa jiru edda halkan irraa kaasee gammachuu ibsataa turaniiru. Haa ta'u malee iddoo hedduutti humnoonni tikaa mootummaa bilxiginnaa qeerroo gammachuu ba'an ganama kana qabee hidhaa jiraachuu SRF miidiyaan odeeffateera. Godina Arsii Lixaanaan sabootti halkan hidhaa hiikamuu hayyoota erga dhagaan booda qeerroon magaalaa Garambaamoo gammachuu ibsataa turan butamanii hidhamaa jiru jechuun maatiin qeerroowwan kanneenii SRF miidiyaatti himaniiru. Qeerroowwan hidhaman kunneenis kanaan duras ajjeechaa artista Haacaaluu Hundeessaa booda hidhamanii mana hidhaatti dararamaa erga turan booda kan hiikamaniidha. Hangammaatti qeerroowwan maqaan isaanii qaqqabe keessaa Aadam Diboo, Amaan Culuqqee, Waaqoo Qaabatoo, Amaan Dheekkoo, Laggasaa Shibbaa, Yaasin Suukaree, Kaffaaloo Dammiyyoo fi Nageessoo Badhaasoo kanneen jedhaman sababa gammachuu qofa ibsatanii fidhamanii jiraachuu maatiin isaanii SRF miidiyaatti himaniiru. Akka odeeffannoon arganne mul'isutti namoonni akka qeerroon kunniin hidhamaniif shiraxatan Ajjii Qaabatoo bulchiinsa magaalaa Garambaamoo, Korree Eebboo bulchiinsaaf nageenya magaalaa Garambaamoo, Mohaammad Beekuu bulchaa ganda baadiyaa Garambaamoo, Kadiir Cuqurruu manaa jira ganda baadiyaa, Jamaar Raabuu bulchiinsa lafa magaalaa Garambaamoo fi Gammadaa Tusaa akka ta'e odeeffanneerra. Dabalataanis torbaan lama dura aanicha keessatti qeerroo Abdurroo Umar dabalatee hojjettoota dhaabbata konistiraakshinii Alamaayyoo katamaa keessa dalagan kan sabaan Tigiree ta'an 8 fi qeerroo lama dhalattoota Wallaggaa ta'an hidhata diinaa qabdu jechuun hidhanii mana hidhaa dhiphaa keessatti raarsaa jiraachuun namni rakkoo nageenyaatiif jecha akka maqaan isaa dhaamuun barbaanne SRF miidiyaatti himeera. Mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa baasee marii biyyaalessaa dhugoomsuuf jecha adeemsa waliigaltee keenya tokko jennee hidhamtoota siyaasaa hiikuun eegallee jirra jedhus qondaaltota adda bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti hidhamanii jiran ilaalchisee hangammaatti wanti haaraan akka hin jirre maatii fi abukaattoon isaanii himan. Qondaaltonni adda bilisummaa Oromoo gurguddoon obbo Abdii Raggaasaa, Mikaa'el Booranaa, Kennasaa Ayyaanaa, Lammii Beenyaa fi Daawit Abdata bulchiinsa magaalaa Galaan keessatti hidhamanii kan jiran yoo ta'u qondaalonni gariin Dr. Gadaa Waljirraa, Baattee Urgeessaa fi kanneen biroo ammoo manneen hidhaa godina addaa naannawa Finfinneetti hidhamanii jiraachuu isaanii yeroo garaagaraatti gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Guyyaa kaleessaa himatamtoonni galmee obbo Jawaar Mohaammad jalatti himataman dabalatee hidhamtoonni siyaasaa saba biroo hiikamanii jiru. Haa ta'u malee qondaalonni adda bilisummaa Oromoo hanga ammaatti waa'ee isaanii ilaalchise wanti dhagaame akka hin jirre maatii fi abukaattoon isaanii himaniiru. Abukaattoon hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Tuulii Baayyisaa Bilbilaan akka odeeffannoo OMN'iif kennanitti hanga ammaatti hiikamuu fi hiikamuu dhabuu qondaaltota ABO ilaalchisuun wanti isaanitti himameen jiru. Qondaalonni ABO kunniin hundi duraan bakka tokkotti hidhamanii kan turan ta'us torbaan muraasa dura addaan baafamuu isaanii gabaasnee turre. Obbo Abdii Raggaasaa qajeelcha poolisii magaalaa Galaanitti hidhamanii kan jiran yoo ta'u Lammii Beenyaa, Daawit Abdataa, Mikaa'el Booranaa fi Kennasaa Ayyaanaa ammoo kaambii waraanaa Galaan keessatti hidhamanii jiru. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa gara Finfinneetti dabarfamuun mana hidhaa federaalaa naannoo Meeksikootti argamutti hidhamanii jiraachuun isaanii ni beekama. Hidhaa hiikamuu Jawaar Mohaammad Baqqalaa Garbaa fi namoota biroon gammachuu isaa ibsataa kan jiran uummanni Oromoo qondaalonni ABO fi hidhamtoonni siyaasaa 1,000 manneen hidhaatti gurguramanii jiran hundi akka hiikamaniif gaafataa jiru. Ibsa mootummaa naannoo Oromiyaa irraa kenname jechuun waajirri koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa toora feesbuukii irratti akka ibsatti marii biyyaalessaa dhugoomsuuf jecha adeemsa waliigaltee keenya tokko jennee hidhamtoota siyaasaa hiikuun eegallee jirra jedhee ture.